السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتهم توتا في كبرجم توتا إلما جالل في يبقى كجتن تسين ها كابوسينين جيتا. إذاكم أبيهمو مجان سورة سانة جنان ترقيتهم كون. صاحبة كي يرو إيرا وجنين توريلا أقسم الله بيجرا كاني إلى بيجنا ما كانت ركوا في جدرا هدو وجنين الأمة جا وجن دبر سنة رفني بقى كان يجيني. إذاك كجراته نمو بيجنا ما كيسات نافو هندون مغلا إذا akatarrate he shurta o mani tin kabame harra ogga to kof manai da ho mani ke sajira ga namunu makabama kabamun ho majiruda garu hala initti kabame kanatu tikosi ulfata da yawga wonti godanu njuru malifu isin afambe itanun du'a ina goda fi isinin jechuun barbada du'a ini ga akuma be kamu du'a ini untinin dande njuru ربين دن دهارا أفهم بيتانون دعائنا قد آفي مجان كن أكا ربين إساباسو أرى وقاتو كوهل مني دعو ماني كي سجرا حالين اتقابا ميكون يوكي مالك انغافتانو يوكي هيد آم مرتسانو في سمي جداني تما قباني تاهجرو أفهم بيتانو فربي جرا دعائنا قد آفي سنين جتشم بربادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أكم زرتو فياك السني نجان سني فاتو هردفتو تكي ياك قالف قارين هرا إفتون سني راد واي برواد دواين سو ماري وجدتني أكما بيتن أبليسي كيني كوني دواين أغدا سنين جديزرا أفان بيتنين دواين أغدا هريان كي يتوكو من هدا بيا هومان كيست هدا ميزرا يوكا مالك أنغا فتني يوكا مرتين كنني في إغا من هدا سيني وغا توكو فت إدرا hiriya akammalle jalladdu hiriya akammalle bua heddu walinda barse bua bai heddu walinda barse hippina fi rakkina wakan gadado biya urma walinda ndahanne baka kanagenye innimmo nabira kabame wogga to kofite jira hagama biyangalle mana hida kezat asakaya mazra sagale nata yokan duaina goda afam beitani jede obbele sikenya kuni amsa dabar fate jira ya hordofto takiya fi kakalin akuma beitani ga duaidan bradabada akuma beitani ga rakon jolle saudi arabia rahan kate rakon biya oman ke sadrus gaezra akuma beitan lamin ethiopia biyo ta honda ke satti rakko heddu ke sadrti ke sama akuma beitan biya oman sagale hin qabdu namni sagale ta ofin diru jolle saudi arabia alle namo ta baye to ke sajrayu sagale wali ta ama fi sagale insani dagama inna sabati yakakali hordoftoti yakakali akuma begitan duaidan bradabadda rabbin riyasa kanalle manahida ke sabase biyasa tinagan hagal shu hada safabasati akasuma simo namagale jede mica kanalle gammachi su tasgabbi godu rabbin sa hagar garu riyan yero amma kana nama hancin kamtu hiriya sigammadu male hiriya yero ati kufte foto sikasu yokam video warabe simattan sumale hiriyaan namas yaadu hinjiru yeroo kana baruma sa'aatii wanta ta'eefi micaan kun hagalatoomu waa hedduu waliin dabarsine waa hedduu waliin taane rakkoo hedduu waliin argine gaaddanyaa kiyya kanaafi du'aayinaa godha har'a badii tokko malee mana hidha oomaan keessatti rakkoo fi gadadoo hedduu keessa jira jedhee dubbatee jira eegga qabame hoggaa tokko fixee jira warroonin beekne biyya oomaan jechuun egaa oomaan kun baay'inaan dhageettiin qabdu namoonni baay'een dhageettiin qabdan irra caalaatti akkuma beektan ijoollee oomaan keessa jirtu rakkoo fi gadadoo guddaa keessa jiru sagalee ta'uufiin dagatina akkasumas rakkoon biyya saudi arabiyaa ga'e oomaan kanas galee jira keessumaa biyya oomaan kana keessa namni jiru sagalee hin qabu. Akkuma beektan obboleessa keenya tokkollee yeroo darbee osoo nyaata horii fi marga ciru harka isaa tokko dhabee jira harki isaa tokko maashiniin irraa hallagee akkalaatii godoloo ta'eetu jira waan akkasiifaatu jira rabbiin biyyaa eeggaa nama baasee qaama guutuun biyyarraa nama baasee qaama hirruudhaan maatii ofitti nama deebisiinii yaa hordoftoota kiyyaaf qaqqaalii asumarraan akka du'aayi gootaniif kabajaaf jaalalaan waamicha isinii godhee jira. Obbaleessi keenya kun guyyaan illee guyyaa jumaataati du'aayi hedduu barbaachisaadha du'aayin abbaarraa takabbalamtee fi abbaarraa dhiistuu hin beekamu
kanumaafu kabajaaf jaalalaan waamicha sinii godhee jira. Ummata jaalalaa fi ummata kabajaa akkasumas hordoftoota kiyyaaf qaqqaaliif gaggaariin itoo sabaa waliin qoodiin. Kanumaafu akkuma isin asirratti argaa jirtan alaabaan kun biyya Oman keessa akkuma argaa jirtan qabaan itti fufee jira. Biyya Oman kana keessallee ijoolleen biyya Oman keessatti argamtan kan iqaamaa hin qabne, kan horaaqaa hin qabne qabaan itti muddee jira. Akkuma beektan namoota 100 gadhiisee jira mootummaan biyya kanaa yeroo darbe. Innaa kanaafu qabaan itti fufee jira. Of eeggannoo tolchaa, of eeggannoo bareechaa, ol bira deemuu kanallee hin baay'isinaa. Yeroo dalagaa deemtanillee osoo hin qoratin ittiin seeninaa. Akkuma beektan mucaan tokkollee dalagaa seeni jedheennaan bakkuma dalagaa taqanii qabanii mana hidhaa galchanii jiru. Innaa kanaafu obboleeyyan teenya qaqqaaliif akkuma beektan du'aayima godhaa fi adaraa keessan du'aayima godhaa fi rabbiin mana hidhaa sana keessaa isaanaa baasu. Mucaa kana qofaa miti kan mana hidhaa Oman kana keessa jiru. Ijoollee baay'eetu jira. Dhugaa dubbachuuf taalanii ijoolleen keenyi bakkuma argiteetti faffacaatee jirti. Akka ilmoo haadha hin qabne jechuudha. Ilmoo haadha hin qabne buma argetu mataa keessa dha'ee erga tamitiire. So kanaafiyyuu uummata keenya jaallatamtootaaf kabajamtoota baay'ee nama gaddisiisa. Keenyi kun maal akka ta'e, keenyi kun maal akka dhufuuf deemu ineen ja'a. Baay'ee nama rakkisa, baay'ee namatti dhaga'ama. Kan gidirfamu ijoollee Itoophiyaa, kan gidirfamu ijoollee Itoophiyaa. Baruma isaati moo nama isaati akka tolutti jabaate? Kanumaafu obboleessi kun baay'ee miidhaa guddaa keessa jira. Hiriyyaasaa of biraa dhabe. Inni garuu galatataa dalagataa jira. Garuu gaaddanyaasaa balaa hedduu waliin arganii, rakkoo hedduu waliin arganii mangadaa kanarratti siqaayii meeqaa waliin dabarsanii biyya namaa kana dhufanii inni akka tasaa ta'ee qabame. Uumaan balleessinee dalagachuumaaf biyyarraa dhufe sababuma waraqaa hin qabnee fi rakkooni haga ammaa biyya hin galle yookaan birriin gaafanne. Akka kanatti mana hidhaa keessatti nama ukkaamsanii nama kaa'unus seeraan ala. Abiddi biyya Saudi Arabiyaa tuqxee, biyya Oman illee tuqxee jirti. Innaa kanaaf iyyuu rakkoo guddaatu jira. Dhugaa rabbii sagalee ta'aa fi isiniin jedha. Ijoolleen biyya Oman keessa jirtu sagalee hin qabdu. Akkuma jiranii ijoolleen Saudi irraa dacha'anii biyya Omanitti dacha'aa jiru. Akkuma beektan immoo qabaan illee itti muddee jira. Qabaan akka badaa tokko gadhiifamee jira. Bakkuma jirtanitti of eeggadhaa isiniin jedha. Asumarraanis warroon afaan keenya hin beekne illee hada mushkilaa walad fi daakal sigiin waahessanaa fi wayi makaan fi moojuu teda so'aaltunu hada Oman daakal sigiin fi moojuudha. Hada maa fi mushkilaa ishee bas biduun horaqaa itti amshii badeen imsiqil shurtaa. Zeen yaa jama'a hada mushkilaa katiir. Anta sawwan osoota ziyaadaa baadeen imkiin fi faayidaa imkiin asal fiishee. Zeen yaa jama'a hada marraa mushkila katiir. Hada awwal shahartaanii hada akummee umaanii waajit shurtaa naas tinizzal. Killo makaan naas itti imsiqu guul kalaam. Hatta fi firii biizaa laazum itti shogol simsim kaffiil simsim arabaab. Idama hatti shogol laazum imsiqu guul kalaam hada kummee oomaanii. Zeen sarahaati kada mushkila katiir ta'u. Zeen yaa rajaal Itoophiyaa hayyaa hariim Itoophiyaa hayyee lahti xalawuun barraa itti shogolunuu simsim madaam simsim arabaab maalin ta'u. Anzeen simaahat yaa shabaab yaa binaatakum hada marraa fi mushkilaa awwal saudiyyee mushkilaa aliin ta'u daakal homaan Itoophiyyee daakal sigin fi matruus naas maafi so'oot naas maahi su'aalshee aliin ta'u hada walaad guul kalaam hada sadiq maalanaa hada fi mushkilaa fi daakal sigin maahi su'aalshee fi waahessanaa daakal sigin fi moojuud ummee guul mahatti jawaabishee. Wala hiriit fuluus wala maa roha bilaat maa hi gulshee gul kalaam. Bas kalli daakal sigin ta'adaab gul kalaam. Zeen yaa jamaa sawwanu duhaa mkin fi shee mkin shee fi furmaat. Zeen yaa jamaa yaa shabaab yaa killam kum hada mushkila hada daakal maskat umaan daakal maskat. Wahad wahad nafari taraf wahad wahad maa fi maaloom. Hada fi sigin hada walad
في داخل سجن 1 سنة خلاص. اللي انت وما حد شيروه ولا ما حرو بلاد ولا ما حد شغل يا جماعة.